Ashama harka fuuni nagaa jirtu akkam fayyaa keessanii addaan banne. Anyway, hadha wanti garanaas bahee fi almost torbaan lamaan darbee viidiyoo dhimma bizinesa namni keenya itti wal guuraa jiru tokko waraabee poost isinii godhee ture. Egaa viidiyoon sun akka gaarii namoota bira gahaatiin ture. Waan kana ka sodaatan namoonni waan kana irratti bobba'anii waan kana hojjetaa jiranii viidiyoo kiyya san riipoorti gochuudhaan akka inni gadi bu'u taasisanii jiranii. Kanaaf hadha deebi'eetiin as bahee jechuudha. Dursa oduu gara qophii kiyyaadhaa yookiin waa'ee dhimma kanaa waraabuu bal'inaan ittiin seenneen dura namoota viidiyoo sana riipoorti godhanii akka viidiyoon sun gadi bu'u taasisaniif dhaamsa tokko dabarsuufii barbaada. Tarii namoonni waan kana hojjetan sunniin namoota nan beenne, eenyummaa kiyya hin beenne, maalummaa kiyya hin beenne, muuxannoo kiyya hin beenne ta'uu danda'a. Namoota saniif dhaamsa hin dabarsuu fi ani nama sooshaal miidiyaan kun dhufee jennaan kaleessa yookiin hadha as bahee miti. Nama oduu sooshaal miidiyaan kun tokko hin jirre ijoollummaa kiyyarraa kaasee miidiyaa waliin guddateedhaan. Kana namoonni na waliin baratan sirriitti beeku. Namoonni na beekanis hin beeku jechuudha. Kana waliin hin barannes ka waa'ee kiyya beekan. Kanaaf saayilensii na godhuu hin dandeettan, miidiyaa irraa na cufuu hin dandeettan jechuudha. Viidiyoo kiyya gadi buusuudhaan na cadhisiisuu hin dandeettan. An nama dandeettii miidiyaa kiyya keessa kiyya jirudha. Nama muuxannoo miidiyaa yeroo dheeraa qabuudhaan oduu feesbuukiin hin jiraatin, utuu tiktookiin hin jiraatin, utuu faaltookiin hin jiraatin, utuu telegiraamiin hin jiraatin, utuu sooshaal miidiyaan hadha isin itti fayyadamaa jirtan kun hin uumamini nama miidiyaa hojjetaa guddateedhaan. Kanaaf nama muuxannoo miidiyaa yeroo dheeraa qabudha. Nama dandeettii miidiyaatis qabudha. Nama kennaa miidiyaa illee qabudha. Kanaan nama isin akka salphaatti viidiyoo isaa qofa riipoorti gootanii gadi buusuudhaan miidiyaa irraa dhabamsiisuu dandeettanii miti. Nama dandeettii miidiyaatis kennaa miidiyaatis keessa isaa jirudha. Daa'imummaa isaa irraa qabee nama miidiyaan waliin attaachimentii yeroo dheeraa qabuu fi akka barbaadetti miidiyaa kana irratti yaada isaa burqisiisee akka barbaadetti waan barbaade hojjechuu danda'udha. Nama dadhabina koontentii qabullee miti. Daqiiqota muraasa keessatti kontentiiwwan garaagaraa nama kire'eet godhee ofii kiyyaallee hojjechuu danda'udha. Nama miidiyaa hojjetu kamiyyuu nama kennuu danda'udha jechuudha. Kanaaf gara miidiyaatitti minaalbaata yoo akkasii yaaddanii waan kana hojjetaa jiraattanii uf sobaa jirtu jechuudha. Ofitti taphataa jirtu. Nama eenyummaa isaa hin beenne, poteenshaalii isaa hin beenne waliin waldhaan sobaa jirtu jechuudha. An akkuma isin kana gootaniin moor profeeshinaalii bifa ta'een gadi isinitti bahaa deemaa jechuudha. Moor miidiyoota garaagaraa fayyadamaa hojii keessan saaxilaa deemaa jechuudha. Kanaaf nama poteenshaalii xiqqoo namarraa waa eeggataa gama miidiyaatitti as baatu miti. Nama dandeettii miidiyaa guddaan keessa isaa jiru. Kanaaf kana hubattanii waldhaansoo naa waliin godhuutu dhiiftan isinii jechuu barbaada. Kanaaf waldhaansoo hin godhina. Hojii keessan yoo waan gaarii hojjettan hojiin keessan hin dubbata. Yoo waan gadhee hojjettan garuu nama cadhisiisuudhaan gadhummaa keessan yookiin waan isii hojjetaa jirtan san dhoffachuu dandeenya jechuun hin danda'amu jiran. Bara miidiyaan mana nama hundaa keessa jiru keessa jirra. Bara miidiyaan harka nama hundaa keessa jiru keessa jirra. Kanaafiyyuu nama cadhisiisuun hin danda'amu. Asiin yoo cadhisiiftan asiin isinii dhufa namni. Feesbuuk irraa yoo ganna buuftan yuutuubiin isinii dhufan. Yuutuub irraa yoo gabbuuftan tiktookiin isinii dhufa. Tiktook irraa yoo gabbuuftan kaan isinii dhufa jechuudha. An namarraa waa eeggatu miti. Ofii kiyyaa nama waa kalaqee waa hojjechuu danda'u waan ta'eef. Espeshaalii gama miidiyaatiin hin morkinaa na waliin. Na waliin hin morkinaa.
gaafadhaa namoota waa'ee kiyya beekan, namoota elementarii na waliin barataa turan, haayiskuulii na waliin barataa turan, kolleejjii na waliin barataa turan gaafadhaa dandeettii kiyya kamiidiyaa jechuudha. Kanaaf immoo horkina isiniin jechuu barbaada. Anyway, namoota kanaaf kana yoo jedhe hadha gara viidiyoo kanaan dura waraabee namoonni kunniin na jalaa gadi buusanitti isiniin deebi'a jechuudha. Viidiyoo kana maalirratti waraabee bizinesa namoonni yeroo ammaa itti wal waamaa jiran, itti wal fixaa jiran bizinesa LSSC Lighting Scooter jedhamu tokkotu adeemaa jira jechuudha biyya kana keessatti. Karaa jala jalaatiin minaalbaata kanaan dura waggoota dheeraadhaaf deemaa jiraachuu danda'a. Hin beeknu. Anyway garuu torbaanota muraasa, ji'oota muraasa kana keessa bifa ho'aa ta'een namoonni itti wal guuraa jiru. Namoonni waan kana hojjetaa jiran most namoota hawaasa keessatti dhageettii qaban, namoota mana cheerchitti dhageettii qaban, namoota masjiidatti dhageettii qaban, namoota koomunitii keessatti dhageettii qabantu waan kana awufaa jira jechuudha. Kanaaf waan kanarraa dubbadheetiin viidiyoo poosti godhee viidiyoo san irraa buusan. Anjaran yoo qabxii kanaan viidiyoo kanaan duraa keessatti dabarsaa ture caalmatti bal'inaa fi gadi fageenyaan har'a isinii dhiyeesse malee nama viidiyoon sun gad bu'ee fi qabxii isaa sana gadi buusee isinii dhiyeessuu danda'u miti. You can even see potentiaalii kiyya achirraa iyyuu ilaaluu dandeettanii jechuudha. Caalmatti dhiyeessa malee hadha ka kanaan dura isinii waraabee isinirraa ballee gadi buusisiiftan sani gad isinii waraabu hadhallee abdii keessa muradha. Kanaafi bizinesiin kun bizinesiin namoonni itti wal guuraa jiru kun bizinesii akkamiiti? Maaliidha? Maal hojjetaa? Waan jedhu waliin laalla. Bizinesiin kun jarana bizinesii nama fiduudhaan mallaqa ittiin argattanii jedhanii namoonni kunniin guyyaa guyyaan mallaqaa ganaa meeggoota jedhanii namoota itti waamu jiran. Itti wal affeeru jira jechuudha namni. Bizinesiin kun bizinesii dhugaa ta'uu fi ta'uu dhiisuu isaa qabxiilee isin ittiin madaaluu dandeettan yookiin ammoo red filaagii bizinesiin kun tangible ta'uu dhabuu isaa yookiin immoo legitimesii isaa sirrii ta'uu dhabuu isaa isinii mirkaneessu red filaagii wantoota jedhee qopheesse qabxiilee 6, 7, 8 tokko isiniif dhiyeessaa jechuudha. Qabxiilee sanirra dhaabattaniit abbaa bizinesa kanatti isin waamu ittiin chaalenjii godhattanii jechuudha. Tokko ittiin chaalenjii godhuudhaaf isin fayyada. Lammaffaa immoo ufumaa keessaniiyyuu bizinesiin kun dhugaatti qabatamatti bizinesii sirriidha moo sirrii miti ufii keessaniiyyuu warri dandeettan waa dubbisuu dandeettan waa hubachuu dandeettan ufii keessaniiyyuu riserchi godhattanii jechuudha. Kanaaf qabxiilee san isinii kaa'a. Tokkoffaa bizinesni tokko bizinesni kamiiyyuu as keessattis haa ta'u biyyoota alaa kana keessattis haa ta'u biyya Itoophiyaa keessatti bizinesiin tokko bizinesa ta'uudhaaf leegaalii rijisterdi ta'uu danda'uu qaba bizinesiin sun. Leegaalii oofisa mootummaatitti waajjira mootummaatitti bifa seera qabeessa ta'een galmaahee waraqaa ragaa qabaachuu danda'uu qaba. Waraqaa ragaa ittiin galmaa'ee lakkoofsa tiinii isaa waliin qabaachuu danda'uu qaba bizinesiin tokko. Kanaafiyyuu LLC Lighting Scootering kun seeraan galmaa'eera moo galmaa'ee hin jiru waan jedhu laaluu dandeettanii jechuudha. Akkamiin laaluu dandeettanii isiniif hima. Akka waliigalaatitti bizinesni kun akkuma waliigalaatittuu isteeta Minisootaa 50 keessatti iyyuu leegaalii rijisterdi ta'ee hin jiru. Kan akkasi jala muraa beekaa. It's not officially in the legally registered. Registered ta'ee hin jiru. Bizinesiin registered hin taane tokko ammoo is illegal and it is a scam. Afaan biraatiin yoo walitti himne jechuudha. Namni bizinesiin kun register ta'eera isteetii kana keessatti Daalaas keessatti Minisoota keessatti kana keessatti isiniin jedhee namoonni waan kana geggeessaa jiran sartifikeetii feekii isiniin mul'isuu danda'u. Adda sartifikeetii namni kamiyyuu mana isaa taa'ee kompiitara qabuun kalardi godhee bareechisee piriinti godhee isiniin mul'isuu danda'a. Kana jechuun bizinesni sun
mootummaa biratti ofishaaliidha jechuu miti. Namni kamiyyuu, organizaashiniin kamiyyuu, gareen kamiyyuu laayisensii tokko harkatti qabatee fi laayisensiin inni harkaa qabu sun ofishaaliidha jechuu miti. Waltajjii irratti laayisensii isa isin agarsiisuu danda'u, websaayitii isaanii irra maxxanfachuu danda'u, dhuunfaanillee namni sun isin mul'isuu danda'a. Garuu laayisensiin sun qabatamaadha, dhugaadha jechuu miti. Laayisensii argitaniif qofa dhugaadha wanni kun jechuu hin qabdan. Proof godhuu danda'uu qabdan laayisensii sana. Akkamiin proof gootanii? Namni kamiyyuu isteetii Ameerikaa keessa jiru keessatti Secretary of State of that state. Fakkeenyaaf namni Minisootaa keessa jiraatu tokko Secretary of State Minisootaa keessa seenee websaayitii isaanii keessa seenee bizinesii makana maqaa isaa achirra barreessaa jechuudha. Then if it is officially registered in Minnesota hin argattuu jechuudha. Achirratti right away isinii baasa. Guyyaa inni galmaa'e waliin abbaa galmeesse yookiin ammoo organizaashiniiwwan kana galmeesse waliin lakkoofsa galmee isaa waliin isiniif baasaa jechuudha. Kanaafuu kan achirratti argattu hin jiru. Argitanii? Hin jiru. Minisootaa keessa State of Secretary websaayitii State of Secretary Minisootaa keessa galtanii yoo bizinesa iskuuderii kana galchitan it is not registered isiniin jedhaa jechuudha. It's not officially registered. Kanaaf namni Minisootaa keessatti bizinesiin kun registered ta'eera jedhee laayisensii isinii mul'isuu danda'a jechuudha. Isinii yoo mul'isan laayisensiin sun sirri moo sirrii miti yoo dandeettan abbama san waliin gatta'atii silkiin isin harka jira. Secretary of State of Minnesota keessa seenaatii abbama san waliin disproof godha harkatti. Yoo dadhabdanii ammoo nama san waliin hin jiraanne mana keessanii galaatii websaayitii keessa seenaatii akkasitti disproof godhadha. Or proof godhadha yoo registered ta'ee jiraate jechuudha. Yoo registered ta'eera jettanii akkasitti amantu ta'e jechuudha. Registered akka hin taane an proof godheera jechuudha ofii kiyya. Isinillee isaabtuyyuu warri beektanii akkasitti seentanii laallachuu dandeettan ofii keessanii laalladha. Warroonni hin dandeenye hawaasni keenya wal keessa jirra waan ta'eef namni akkas godhatanii laaltanii proofiif disproof godhachuun isin rakkisu yoo jiraate nama gargaarsa gaafadha. Yookiin ammoo ijoollee warri qabdan ijoollee inni gargaaraa jedhaatii ijoollee keessaniin waliin taa'aatii laala. Tokko karaa kanaan sirri ta'uuf sirrii dhabuu isaa adda baafadhaa jechuudha. Ifaa bilisa bizinesni biyya kana keessatti dhossaan deemamu hin jiru bizinesa saamichaa yoo ta'e malee jechuudha. Ifaa bilisa weebsaayitii isteetii irra taa'a. Bizinesni tokko yoo registered ta'e walaa bizinesa ta'e walaa organizaashinii kamiyyuu ta'e profiit haa ta'u nam profiit haa ta'u wanni kamiyyuu wanni seeraan registered ta'u weebsaayitii isteetii irra jiraata. Kanaaf isteetonni hundinuu akkasitti weebsaayitii isteetii keessanii keessa galaa bifa kanaan proofiif disproof godhachuu dandeettanii jechuudha. Tokko isa kanaan. Lammaffaa weebsaayitii BBB irra seenaatii akkam jira laayiring iskuuderiin kun maal fakkaata waan jedhu achirra ilaala. Egaa BBB'n kunini bizinesni kamiyyuu yoo gad dhufe yoo uumame namni kamiyyuu yookiin organizaashiniin kamiyyuu bizinesa kamiyyuu yoo fide warra weebsaayitii lijitimesii bizinesii sanii mirkaneessuu jechuudha. Jarri BBB jedhamu kunniin jechuudha. Weebsaayitii isaanii irra galaatii LSSC'n kuni laayiring iskuuder bizinesiin kuni is that legitimate or not waan jedhu achirra laala. Maal jedhee ifaa bilisaan lafa kaa'a? Biiroon kun bizinesiin kun known iskaameridha. Iskaamerii beekamaadha. Uf eeggadhaa irraa jedheetiin ifaa bilisaan lafa kaa'a jechuudha. Kanaaf achirraa mirkaneeffachuu dandeettan. Tokko sekreetarii isteetii keessanirraa mirkaneeffachuu dandeettanii. Lammaffaa weebsaayitii kanarraa mirkaneeffachuu dandeettanii. Sadaffaa
fi inni salphaan namni kamiyyuu godhuu danda'u. Salphaan itti shawwadamuu hin dandeenye yoo wanni kana hunda godhuu hin dandeenye hadha easily dhiifama. Salphaatti bizinesii kana LSSC Learning Scuderii kana fuudhaati ChatGPT irra kaa'a. Egaa waan ChatGPT isin himuu hin danda'u. ChatGPT'n waan jiru informationii bara kana keessa jiru hunda isaa ifaa bilisaan duwwaa takka irraan hambisin diteelii isaa informationii isaa isinii kenna jechuudha. AI isaanii bara teknooloojii keessa jirra wanni shawwadamnuuf hin jiru fuudhaati ChatGPT irra kaa'adha. Dhiifama. ChatGPT irra kaa'aati ilaala waan ChatGPT'n isiniin jedhu. Gudii bizinesii kanaa jechuudha waan inni gadi isinii yaasu. Mistirii isaa waan inni gadi isinii yaasu achirratti kaa'adhaati ilaala. Kanaafuu karaa sadiin kanaan bizinesni amma namni itti wal guuraa jiru kun dhugaa moo dhugaa miti, qabatama moo qabatamaa miti, bifa kanaan mirkaneeffachuu dandeettanii jechuudha. Argitanii? Kanaafuu bizinesni kun akka Minisootaatitti illee rijisterdi ta'ee hin jiru, akka waliigala isteetota Ameerikaa keessaatitti illee rijisterdi ta'ee hin jiru. Kana jala muree isinitti hima nyaadhaa dhugaa. Namoonni waan kana adeemsisaa jirtan rijisterdi ta'ee jira yoo jettan as ba'aati chaalenji na godha. Yoo bizinesni kun qabatamaadha jettan as ba'aati chaalenji na godha. Viidiyoo kana feesbuukii kiyya irratti illee maxxansa, tiktookii kiyya irratti illee isinii maxxansa, yuutuub chaanaalii kiyya irratti illee isinii maxxansa deemaati bakka hundatti ilaala. Viidiyoo kana nama hunda biraan ga'aati. Piliis namni keenya akka hin nyaatamne dunyaa tana akka taanee fidaa jirru hin beektanii, akka itti dhamaanee fidaa jirru hin beektanii. Namoonni rabbi saala irraa fuudhe, qaanii irraa fuudhe argitanii faayidaa dhuunfaa malee faayidaan hawaasaa garaa isaan hin nyaanne hadha suufii midhaaffatanii afaan tolfatanii koominitii keessa yaa'aa hawaasa keenya fixaa jiran, saamsisaa jiranii jechuudha. Isaan giddiin qaban kiisiin isaanii haa guutu malee, akkaawuntiin isaanii haa guutu malee, ati dhama'ii fidi, ati ijoollee ta'e afaan qabii fidi, ati waan barbaadde ta'ii fidi irraan kaayanne namoonni kunniin jechuudha. Kanaafiyyuu gaafa namni akkanaa saamtuun akkanaa baay'atu ufii kennaa beennee dammadhee yoo dandeenye hawaasa baraaruu, yoo dadhabne ammoo ufii kennaaf baraaruun barbaachisaadha jedha. Kanaaf hadaraa isinitti haa ta'u viidiyoo kana waliif qoodaa, nama keessan hambifadha, seef godhadha nama keessan. Namni saalaa ba'eera. Bara kana namni qaanii gammulqateera, safuu waan jedhamu gammulqateera. Namni ufumaa jiraachuu barbaada, ufumaa gabbachuu barbaada, ufumaa guddachuu barbaada malee irra kaataa hin jiru. Rabbiin illee sodaataa hin jiru, walillee sodaataa hin jiru, walillee saalfataa hin jiru. Namni kutatee gad walii yaa'ee jechuudha. Kanaaf nu namni tokkochillee illee yoo hafe dirqama qabna. Eega rabbiin afaan nu kennee, fayyaa nu kennee, dandeettii nu kennee, miidiyaa harka nu kaa'ee hawaasa keenya seef godhachuuf iyyachuun dirqama nurra jira jechuudha. Eenyullee naa kaffaleetii mitan bizinesa akka namoonni bizinesa kana nama nyaatan anaa namni sumuuni naa kaffalee hin jiru. Sa'aatii kiyya gubee hujii kiyya dhiiseetii waan kana waraabu jira jechuudha. Maaliif namni tokkochillee yoo seef ta'e waan guddaadhaanaaf. Rabbittillee ni madhaa, hawaasa kiyyattillee ni madhaa, boru hawaasa keessa illee yoo deeme mataa kiyya ol qabee hawaasa keessa deemaa jechuudha. Kanaaf viidiyoo kana sheer walii godhaa piliis. Kanaafiyyuu rijisteerdi ta'ee hin jiru. Hangana Amaariffaan illee ganaa hojjedha namoota afaan Amaaraan dhageenyeef illee. Because akkuma koominitii keenyaa hawaasa biyya keenyaatitti saamamaa jirra waan ta'eef. Namoonni waan kana hojjetaa jiran Oromoon qabu, Amaaraan qabu, Silxeen qabu, Guraageen qabu hunduma saamaa jiran. Nama afaan kana walii galuu danda'an nama koominitii keenyaa biyya sanii yaa'e hunduma saamuu jiran jechuudha. Kanaaf seef wal godhuun kun dhimma siyaasaatii miti, dhimma amantiitii miti, dhimma nama baraaruuti. Kanaaf wal baraaruuf hojjanna waan ta'eef afaan Amaaraatiin illee yeroo biraatitti hojjedha. Kana akkasitti sheer walii godha. Isna register. Bizinesiin tokko ammoo yoo registerdiin taane biyya kana keessatti keessattuu namni biyya alaa keessa jirtan bizinesiin registerdiin taane tokko bizinesii akkamii akka ta'e isinimaaf dhiisa. Sorry, isinimaaf dhiisaa jechuudha. Kanaaf
hin sobamina. Kanaafuu reed filaagiin tokkoffaan maal innini bizinesiin kun reejisterdiidha moo reejisterdi miti isteetii an keessa jirutti jedhaati sekireetari of isteetii weebsaayitii isteeta keessa jirtanii keessa seenaati mirkaneeffadha. If it is not registered, don't fool yourself. Don't get into this business. Tokko isa kana. Red flag number 1. Red flag number 2 mallaqa achi galchitu kana baasuu hin dandeettu. Baasuu danda'a moo baasuu hin danda'u jedhii namoota sanniin gaafadhu. Okay? Baasuu hin dandeettu. Tokko yooma baafte illee persentii 20 sirraa kutaa deemanii jechuudha. Utuu baasuun iyyuu danda'ame. Namoonni kunniin tiraansaakshinii baankii irraa baankii isaaniitti achi isin akka tiraansaakshinii wayii isin mul'isanii isin sobuu danda'u. Waan akka tiraansaakshinii isin mul'isaa isin sobuu danda'u jechuudha. Achi keessaa garuu mallaqni bahee namni harkatti mallaqa sana akka namni baankii ofii dhaqee baafachuu danda'u baasuu danda'a. Mirkaneeffadha. Isliippii sana agarsiisi jedhaani. Tiraansaakshinii inni achi keessatti aappii banee aappiin isin agarsiisu uduun taane qabatamaan mallaqa san baaseera namni sun baasee itti fayyadameera waan jedhu tiraansaakshinii san bahuuf bahuu dhiisuu isaa yoo bahe ammoo akkamiin bahee waan san mirkaneeffadha jechuudha. That's red flag number 2. Mallaqni tokko taqa abbaan mallaqaa tokko tiraansaakshinii isaa akka barbaade godhachuu danda'u qabaa miire. Ifaa bilisa biyya bilisaa keessa jirra. Sorry qufanna qabeera xiqqoo saniif qufaa jira. Akkas jechuudha. Kanaaf mallaqa sosochoo kagalee dhuftuu hin taane mallaqa haganaattu naa galeera mallaqa haganaa meeggodheera akka amma isaan ittiin isin soban jechuudha. Amma birrii 5,000 baasee birrii 4,000 baasee 2,000 baasee ture gaafa duraa adda ammoo birriin kiyya 10,000 yookiin ammoo 5,000 akkaawuntii kiyya keessa jira yookiin akkana ta'eera siin jechuu danda'a. 10,000 yookiin 5,000 si odeessu san baasee si mul'isuu danda'a namni kun baasee mul'isuu hin danda'u. Aappii keessa si mul'isuu hin danda'a. Kana jechuun namichi sun mallaqa san itti abboomeera kaashii baafatee sochoosuu danda'a jechuu miti. Aappii keessa argitanii isin mul'isee fi shawwadamuu hin qabdan. Atillee abbaan akkasii uf sobaattu yoo jiraatte mallaqa sii gadhaaru kana argitee guyyaa guyyaadhaan hagana meeggodhuu jammareera wanti kun dhugaadha sirrimaa jettee uf shawwaduu hin qabdu. Hin jiru wanni akkasii haga baaftee wanti jettutti jechuudha. Argitee namoonni waan kana hojjetan kaampaaniin kun maaliif waan kana hojjeta? Maaliif mallaqa kana sii galcha? Ittiin si sobuudhaaf jechuudha. Isa fishing. Argitee iskaameroonni warroonni iskaamerii kunniin the early stage of scam is a fishing. Fishing stage irra jirtanii jechuudha isin amma. Kanaafuu fishing isin godhu jiran. Mallaqa xiqqoo xiqqoo afaan isin mummuxachiisanii isin harkaa dha'uu deemanii jechuudha. Argitee utuma mallaqattiin sunillee isinii galaa jiraatte is a fishing. Kanaafuu akkasi beekuu danda'uu qabdan. That's a red flag number 2. Okay? Red flag number 3 yoo nama biraa daftee fiduu baatte akkam taata? Bizinesa kanarratti itti fufiinsi kee maal fakkaata? Mallaqni sii galu sun akkam? Yooma harkallee si ga'uu baate kama akkaawuntii achirratti aappii irratti ittiin si soban sun iyyuu akkam ta'a? Lessee an nama fiduu baadhe okay ufii kiyya mallaqa birrii 5,000 yookiin 10,000 bitadhe. Okay? Nama fiduun maaf na barbaachise? Maaf nama biraa fidi siin jedhan? Okay? Egaa bizinesa ta'e sheerholdariidhaatiin mallaqni kee sun meeksii godhu fudhataa maaliif hin jiraan? Danda'a jedhaa gaafadha. Namni tokko yoo akkas godhe danda'a. Lakki akkamiin si sobu si fakkaate yoo akkana jetteen gaafii akkanaa yoo ati gaafatte akka ati smaartii taatee hin beeku. Kanaafuu akkasi nyaataa hin jirre waan beekaniif karaa ittiin si soban barbaadatu jechuudha. Maal sii dhiyeessu maal siin jedhu lakki mallaqa keetiin illee meeggodhaa jiraachuu hima dandeetta. Garuu ammoo yoo nama fidde moor boonasii argatta. Moor mallaqa meeggoota. Yoo fakkeenyaaf guyyaa guyyaan kan birriin $50 $50 sii galu taate yoo nama fidde $80 $100 ol sixxaa siin jedhu.
which is false jechuudha. Kijiba. Argite? Kijiba. Mallaqni bakki isaan fidanii sii kennu jiranii jiru jechuudha. Eenyu irraa fuudhanii mallaqa sayyoo akkasillee sii godhan kan harkaan siin genne saniyyuu akkas ittiin si sobu jiranii ka ati ittiin na gurguratte mallaqa kiyyaan si sobu jiranii jechuudha. Kanaafuu ana akkas godhuu barbaaddaa obboleessi kiyya. Ana gurgurattee ittiin boonasii argachuu barbaaddaa jechuudha. Argite? Ana nyaachiftee ittiin boonasii argachuu barbaadda. Maaf akkana wal goona jiran? Okay? Akkas na gootee boru akkamiin cheerchiin afoo dhaabattee sabbakuu dandeetta? Akkamiin cheerchiin afoo dhaabattee waaqeffachuu dandeetta? Akkamiin masgida na waliin dhaabattee salaatuu dandeetta? Salaachisuu dandeetta? Akkamiin koominiitii keessa anifatti waliin jiraachuu dandeetta? Na gurgurattee mallaqa daa'imman xiyyaa 5,000 10,000 harkaa fuutee nyaachiftee. Bitanii? Kanaaf red flag number 3 nama fidi siin jedhuu jechuudha. Argitee nama gurguradhu. Kanaafuu soddaa bira deemtaa, soddaatii bira deemtaa, horiyyaa bira deemtaa yookiin nama cheerchitti waliin daladdu yookiin nama masgidatti wal beektu yookiin kooworkerii bira deemtee namoota kana fiduu qabdaa, gurgurachuu qabdaa jechuudha. Kanaaf bifa kanaan namoota fidii gurguradhu siin jedhan. Bizinesni Ameerikaa keessatti nama gurguradhuuti mallaqa meeksi godhi siin jedhu Ameerikaa keessa jira jedha. Tokkochi bizinesaa dhageettanii beektu hin jiru. The only thing you invest your money, your time, your effort tanumaa yoo barbaachisaa ta'e malee kaapitaala kee investi gootee yookiin humna kee yookiin beekumsa kee investi gootee mallaqa meggoota malee Ameerikaa keessatti yookiin humna keetiin mallaqa meggoota malee nama gurgurachuudhaan mallaqni ati meggootu hin jiru. That by itself nama yaaduu danda'uuf wake up call tokko jechuun ni mataa isaatiin. Red flag guddaa tokko jechuun ni any business, the moment they say bring somebody to this business, that business you have to say wow, why? You have to ask yourself, maalif? Businessni nama gurguradhee ani ittiin bu'aa argadhu maaf jiraate? Beektanii? Kanaaf red flag tokko jechuudha. Okay? It's a red flag. Kanaaf red flag arfaffaan sadaffaan nama fidisiin jedhu jechuudha. Nama gurguradhu. More people fidisiin jedhu. More. The more you bring the people, the more you make money. The more your money grows hin jedhu jechuudha. Akkasiin akka ati community saamsiftee bizinesa kanaaf fixxu si goosisanii jechuudha. Kanaaf red flag number 4 isa jechuudha. Red flag number 3. Yoo nama kana fiduu baatte in the long run down on the way keessaa si baasu jechuudha. Down the road keessaa baata. Yoo nama hin finne namni uduu nama hin finne mallaqa isaa qofa spend godhee taa'ee mallaqni kiyya waan meggodhu irraa argadha waan jedhu hin jiru. It's okay hin dandeetta yaa siin jechuu danda'anii garuu that is not real. Hin kijibu. Down the road you will be kicked out. Hin kijibu jechuudha. Kanaaf red flag number 3. Red flag number 4 namoota kana gaafa itti himtu namoota cheenii waliin qabdanii, namoota walitti dhiyaatanii, namoota amansiisuu dandeettu, namoota yaada keessirraa fudhachuu danda'u, namoota akkasii biraan gahii siin jedhan. Argite? Nama hawaasa kamiyyuu community badhaa keessa jirraa, biyya Ameerikaa keessa jirraa, gurraacha jiraa, adii jiraa, Sumaalee jiraa, maali jiraa, namoota kanneen biraaniyyuu akka geettu sin barbaadanii jechuudha. Namoota si dhiyaatu sirraa fudhachuu danda'a. Akka cheerchiin wal beektu, bakka amantiitiin wal beektu, bakka dalagaatiin wal beektu, namoota kanneen isaan biraan gahii isaantu dafee yaada kana sirraa bitaa jedhanii akkasitti si gorsu jechuudha. Namoonni kunniin yoo naannoftanii laaltanii namoonni amma wal ijaaraa jiran kunniin illee bifa akkasiitiin wal ijaaraa jiran. Yookiin gosaan yookiin hiriyyummaan yookiin bakka amantiitiin yookiin bakka hojiitiin wal ijaaru. Cheenii kana alan ba'an. You know why? That is a short way of scamming the people. Because nama yaada kana sirraa bituu danda'u nama amansiifachuu dandeettu dhadhaa jechuudha. Argite? Akkasiin scam wal goosiftaa jechuudha. Akkasiin wal nyaattee wal nyaachifta. Saniif jecha kara kanaan deemii siin jedhanii jechuudha. Because yaada kana qabattee adii bira dhattee amansiisuu hin dandeettu. Akkuma riseerchii godhe kan riseerchii godha adiin. Yeroo fiigee okay yes jedhee itti siin galu. Kanaafiyyuu maal si godhanii gara na deemsiin jedhanii gara ati ittiin nama ficcisiisuu dandeettuuf nama fixuu dandeettu si erganii jechuudha. Red flag number 4
cheeniin ati ittiin deemuu qabdu nama kiloos siin ta'e deemii siin jedhan jechuudha. That's a red flag number 4. Kana namoonni karaa kana deemuu hin danda'u yoo ati jetteeni hin deemin siin hin jedhan by the way. Akkasitti akka dogongoran fudhan. Nama biraa bira yoo dhaqe yoo jetteen hin dhaqin siin hin jedhan. No more nama amansiisuu dandeettu siin jedhan. No, still you can do it. Garuu ammoo nama amansiiftu bira sirraa fudhachuu danda'u bira uduu deemte siin jedhanii jechuudha. Then know it nama biraa akka amansiisuu hin dandeenye. Kanaafuu gara hawaasa vulnerable ta'e kana qofaas erguu jechuudha. Nama ati weak side soqanii weak side kanaan deemisiin jedhu. Why? Because it is a scam. Akkasiin jedhu jechuudha. Red flag number 4. Argitee? Namoota beektuu fi namoota laafatti si amanuu danda'an qofatti si ergatan. Atillee garasuma deemtaa jechuudha. Mee namootuma cheenii ijaaranii jiran kanneen muluu isaa keessa deemaati ilaala. Warra haga ammaa waan kanaan nama saamsisu jiru. Warri isaan ijaaran wama akkasii qofa jechuudha. Soddaa nyaachisuu, soddaatii nyaachisuu, hiriyyaa nyaachisuu, nama gosaa nyaachisuu, nama cheerchii nyaachisuu. Argitanii? Nama masgiidatti wal beekan nyaachisuu. Because namni achi keessatti cheerchii ba'ee namni kun na nyaata yookiin na nyaachisa jedhee yaadu. It's a simple way. Right? Karaa salphaa jechuudha. Kanaaf akkasitti wal nyaachisu jira namni. Red flag number 4. Red flag number 5. Bizinesni kun akkuma jiruun target ka godhate hawaasa baqattootaati. Baqattoota yoo siin jedhu Sumaalee ta'uu danda'a, Hindi ta'uu danda'a, walumaa galatti hawaasa biyya biraa irraa baqatee biyya kana keessa jirudha. Kanarratti xiyyeeffata. Keessumaa immoo hawaasa keenya irratti xiyyeeffata. Hawaasa Itoophiyaanota irratti xiyyeeffata. Most maaliif? Bizinesa qajeelaa, bizinesa sirrii, bizinesa registered ta'e, bizinesa seera qabeessa uduu ta'e nama hundaafiyyuu gadi dhiifamuu qaba. Maaf hawaasa keenya irratti baay'ata? Hawaasa keenya qofa irratti maaf xiyyeeffata? 99.99% hawaasni bizinesa kana keessa jiru immigiraanti. Can you imagine? Can you believe it? What kind of business is this? Wow! Business ajaa'ibaati yabo. Wake up. It's a red flag number 5. It's a very warning sign of this business. Argitanii? Hawaasa baqataa qofa irratti xiyyeeffata. Mee hawaasuma namootuma ijaarame kana keessa nama adii as naa baasa. Most probably hin jiru jechuu dandeetta. Most probably hin jiru. Addaaraashii nama kenna nama 300 400 itti guuree namoonni kunniin suufii uffatee afoo taa'ee waa bizinesi akkanaa isiniif hinneerra hawaasa keenya jedhee odeessu kana maaf faranjii tokkocha amansiisee waltajjii irra fiduu dadhabe namni kun. Because hannaan deema, maskootiin deema, garaa jalaan deemaara waan ta'eef as ba'ee bizinesni kun akkana jechuu danda'u. Because adiin akka waa angaafadhe sana gaafata. Is it registered? Is it legitimate? Legitimacy isaa gaafataa jechuudha. Kana deemee ufii isaatti search godhee ilaala adii waan ta'eef immediately uduu nyaatamne uduu sumuun iyyuu ittiin kennine bizinesni kun iskaamii ta'uu isaa irratti baree biraa deemaa jechuudha. Kana biraa deemuu qofaa miti adiin. Kassasuullee danda'a. By the way namoota kanneen kassasuun illee hin danda'ama kana beeka. Argitanii? Kana sodaata waan ta'eef hawaasni keenya yoo nyaatamellee na himachuu hin danda'u. Hujii kanallee bizinesni kunillee dhugamoo dharaa isaa faana bu'ee qoratee qo'atee ilaalee waan kana dhugaaf dhara isaallee adda baafatee laaluuyyuu hin danda'u. Waan jedhanii amananii fi hawaasa kanarratti xiyyeeffatanii jechuudha. Gama biraatiin hawaasni kun hawaasa rakkataa waan kana yoo itti himan birrii argadhaara yoo jedhee fiigee itti nuu saabata waan jedhanii fi kara kanaan itti dhufanii jechuudha. Hawaasa kanarratti xiyyeeffatan malee adii irratti hin xiyyeeffatan. Adii biyyi kana keessa hin jiru. Hin jiru bizinesa kana keessa. Almost hin jiru. Gaafa darbe gaafa waltajjii Minisootatti galma san guutuu keessatti akkasitti wali qaban adii meeqa achi keessatti argitan. Ummata kiyya. Ufin gowwoomsina. Jaartiin jaarsa kee qabadhu. Jaarsi jaartii kee qabadhu. Ijoolleen haawwatiif abbootii keessan qabadhaati balaa deemaa jiru. Lolaa deemaa jiru. Saamicha
guyyaa adiin ija gad mulqatee deemaa jiru, cheerchii keessaa gayyaa'ee deemaa jiru, masgiida keessaa gayyaa'ee deemaa jiru kana dura dhaabadhaatii wal baraaraa, wal hambifadhaa. Wal baraaraa. Kanaafuu red flag number 5 bizinesni kun nama keenya qofa irratti xiyyeeffachuu isaati jechuudha. Waa'ee jedha. Isa red flag number 5, red flag. Red flag number 16, okay? Isin ittiin waan kana laaluu dandeettani mallaqni kuni, okay? Guyyaa hunda birrii hagana argattu isiniin jedhu. Let's say guyyaa guyyaan birrii $40 yookiin $50 isinii galaa, yoo 5,000 bitatte $50 guyyaa guyyaan hin qabdaa isin jedhu. Beeziin isaa maa inni garuu? Iskuuderiidha. Right? Wanni nu irratti invest godhuu jirru iskuuder, right? Iskuuder irratti invest godhuu jirraa jechuudha. Don't forget it. Kanaafuu initial our businessiin keenya kan irratti xiyyeeffatu wanni galii nuu galchaa silaa akki jedhamutti maal inni iskuuderii. Lighting iskuuder, right? So iskuuderii kana nam isarratti investi godhaa, how gaarantii akkamitti guyya guyyaan $50 gaarantii naaf ta'uu danda'a. Gaafa iskuuderiin hin kireeffamne hoo sababuma garaagaraatiin yoo haa ta'u, ribshaan jiraatee haa ta'u, let's say qilleensa haalli qilleensaa jijjiiramee haa ta'u, winteriin dhufee haa ta'u, snoo keessa haa ta'u, iskuuderii namni yaabbatu hin jiru mire. Winterii keessa iskuuderii namni yaabbatu hin jiru. Kanaafiyyuu iskuuderii yoon kireeffamne mallaqni galu hin jiru jechuudha. Then come back to your daily income and then question yourself, how come my $50 gonna be guaranteed? How? My $40 is gonna be guaranteed. My $100 is gonna be guaranteed. Garuu ammoo iskuuderiin keenya rent out ta'an jiru. You see? That's a red flag by itself jechuudha. Namni waan kana gurgurattee bizinesii kana waan kanaani mallaqa meggoota yoo naan jedhani siizinii wanni kun itti gurguramuu hin dandeenyetti guyyaa guyyaan waan kanarraa kireeffamee haa ta'u, gurguramee haa ta'u, $5 meggoota yoo naan jedhani, okay? Gaafa wanni kun hin kireeffamnee fi wanni kun hin gurguramne illee $5 inuma argattaa akkamiin naan jechuu dandeetta. How come? If you think in business minded yoo qabaatte, nama waa'ee jechuu danda'u yoo taate, how come gaafa wanni kun hin gurguramnes, gaafa wanni kun hin kireeffamne illee $5 tantee taati silaa irraa argattu sun gaarantiidhaan naan jettee akkamiin naa himuu dandeetta. It has to be fluctuated, right? That's the nature of business. Akkas ta'uu qabaa miire. Gaafa wanni kireeffamu hin jirre gadi bu'aa, gaafa wanni sun gabaan sun ol ka'e ammoo galiin kiyyallee ol ka'uu naa qaba ture silaa. It's a simple logic of any business jechuudha kun. Waan saayinsii, rocket saayinsii nama gaafatu miti kun. Nothing complicated. Kanaafuu jarri gama kanaan wanni isin irratti bizinesiin kuni kan irratti xiyyeeffatuuf kan isin irratti investi gootan iskuuderiidha isiniin jedhaa. Kanarraa ammoo birrii hagana meggootan isiniin jedhaa. Birriin kun ammoo isa gaarantii isin jedhanii jechuudha. Which is completely faallaa walii waan ta'e. Kanaafiyyuu gaafa faallaa walii ta'uuf gaafa akkas ta'u is a red flag by itself jechuudha. Is a red flag. Red flag. Akkas. Okay? Kabiraa kanuma kana waliin wal fakkaatu red flagiin 7ffaan beezikii wanni nu irratti invest godhaa jirru iskuuderii ta'ee utuu jiru, utuu iskuuderii irratti invest godhaa jirru more wanni isaan emphasize itti godhanillee, wanni isaan itti push si godhanillee, wanni isaan itti si dhiibanillee iskuuderii kanarratti more invest godhuu utuu hin taane nama fiduu irratti si dhiibanii jechuudha. You have to bring more people in siin jedhan. Argite? Maaliif? Why? Ani iskuuderii irratti invest godhaa jira, 5,000 10,000 haa taatu achi kaayadhe, kanaafiyyuu nama biraa maaliif fiduun na barbaachise? Why bring it? Jettanii gaafattanii jechuudha. Argitanii? Isaanillee sababiin isaa kana jedhanii isinitti himan.
Kuni laaring iskuuderiin kun wanni afoo isin qabanii ka kijibaati malee beeziin isaa wal saamsisuudha waan ta'eef akkas isin godhu jechuudha. Kanaafuu wal gurgurachuudha. Ati nama gurgurattu malee fiddee obboleessa kee, obboleettii kee, hiriyyaa kee, soddaatii kee fiddee kaampaanii kanatti dirgim gootee nyaachiftu malee birriin meeqa ati gootu hin jiru. Iskuuderii irraa yookiin ammoo galiin addaa ka ati irraa meeqa godhuu dandeettu hin jiru. Kanaaf how come biyya kana keessatti birriin raasaa ati meeqa gootu ka waa takka hojjetaa hin jirre, ka waa takka nagadaa hin jirre, ka waa takka gurguraa hin jirre, ka waa takka bitaa hin jirre. Kaampaaniin kun wanni inni hojjetaa jiru tokko hin jiru. Uduu jiraateeyyuu, uduu seerumaaniyyuu biyya kana keessa reejistari ta'ee jiraatee wanni inni hojjetaa jiru tokko iyyuu hin jiru. Wanni inni nagadaa jiru hin jiru. Eessaa fuudhee birrii kana sii kennu jira? Mee kanumaa maaf hin gaafattu? Maal hojjetaara mee kaampaaniin kun? Maal nagadaara jetteeti tirfii birrii kiyya naa kennu jira naa. Namni uduu tirfiin arganne, kaampaaniin uduu tirfii arganne birrii namaa kennu jira jedhan birrii namaa qoodu jira Ameerikaa keessa. Hujii kana dhaabnee nullee itti yaana ka. Ameerikaa adiin biyya kanaa hundi miliyoonni namni Ameerikaa keessa jiraatu miliyoonni 100 wayii kunniin 300 kunniin silaa bizineesii kanatti yaa'u kaampaaniin akkasitti taa'ee birrii natsaa namaa qoodu uduu jiraate jedhan. Wanni akkas jedhamu hin jiru. Saayinsiin akkas hin jiru. Bizineesni akkasillee uumameellee hin beeku, hin uumamullee gara fuulduraatiif illee. Kijiba rabbi jibbee jechuudha. Mee kaampaaniin kun eessaa fuudhee isinii kenna? Mee maal nagadaara? Maal hojjetaara? Lafa qotaaramu? Waa nagadaaramu? Maal hojjetaara kaampaaniin birrii guyyaa guyyaan naa kaffalaati jettu kuni maal hojjetaara hojiin isaa gaafattee beektaa? Kanaafuu yoo wanti inni hojjetaa jiru hin jiraanne nama ati gurgurattu kanarraa fuudhee si kennu jira jechuudha. Kan akkasi beeki. Kanaafuu moor nama gurgurachuu qabdaa jechuudha. Namni ati gurgurattu kun ammoo gara biraan jiru. Akka dura isin jedhe sani ati gurguruu hin dandeettu. Gurraacha biyyanaa gurguruu hin dandeettu. Ka ati gurgurtu eenyuun obboleessa keeti kama cheerchii waliin dhaabattu. Obboleessa keeti ka masgida waliin dhaabattu. Obboleessa keeti ka cheerchii agalaggalu. Ka paasterii kiyya yookiin ammoo nama na agalaggalu jedhee si dhageeffatu. Miskiina kana gurgurattee fuutee daa'imman isaa afaan qabdee gurgurattee boonasii ittiin argattaa jechuudha. Nama rabbii keessan sodaadhaa. Yoom sammuu keessan hin sodaanne, sammuun keessan yoo isin hin waqqabne, yoo sammuun keessan isin hin gaafanne rabbii isin uume sodaadhaa. Ka kiristaanaallee rabbiitti amantu sodaadhu, ka musliimaallee rabbiitti amantu sodaadhu. Akka hawaasaatiin wal saalfachuullee wal sodaachuullee dhiibneerra waan ta'eef. Kanaaf hadaraa keessan wal nyaattanii waliin nyaachisina. Abbaan ufii keetii barbaaddee nyaattamte deemii ufii keetii nyaattame. Garuu ammoo obboleessa kee obboleettii ta'e nyaachisin. Soddaa kee soddaatii ta'e nyaachisin. Hiriyyaa kee ollaa kee nyaachisin. Ufii keetii waan barbaadde ta'e. Si baasee, si nyaatee, ufumaa keetii waan feete godhadhu. Nama biraa ammoo nyaachisin. Keessattuu namoonni xiqqoo mallee taatu dhageettii qabdan. Namoonni hawaasa afootti waa guyyama takkaaf lamallee carraa ba'uu rabbi isinii kennee hawaasa afootti baatanii jiraattan. Hawaasa nama 2-3 illee taatu hawaasaan deemtan. Salphina keessanii ka boruullee of eeggadha. Ka ilmaan teessanii boru qaanessullee irraa of eeggadha. Of eeggadha. Namoonni adda durummaadhaan waan kana gurmeessitanii deemuu ni jirtan akka namoota kanaan dura biyya kana keessatti feed our future sanitti salphate sanitti salphachuuf deemtan bizineesa kanaan jechuudha. Bizineesa ruutiin isaan beekame, bizineesa ofiisni isaan beekame, bizineesa qabatama hin qabne, bizineesa reejistari hin taane hawaasa miskiina kana itti fixu jirtanii gaafa rabbiin achii dubbatee wanni kun seera bira ga'ee seera dura dhaabattanii salphachuu deemtan. Isinillee yoo qalbii qabaattan qalbii keessanitti deebi'aatii wanni haga ammaa gootan isin gahaa waan kana keessaa deebi'a. Lakkii gaafa salphinni dhufe hin fudhanna itti borcamna. Hagasiif hawaasni keenya hajaa isaa ta'a nyaattamu yoo jettan deema itti wal guuraa itti fixa. Hawaasa keessanillee nyaachisa miskiina kana. Rabbitu irra kaa'e. Hawaasa waa dammaqee waa hubachuu fi waa gaafachuu hin dandeenye miskiina ilmaan ofii guddifachuuf halkanii guyyaa dhamaatu kana argattanii karaa inni dadhabina qabuun karaa inni qaalawa qabuun qaalawa isaatiin seenaati hawaasa kana ajjeesa. Saama fixa saamsisa. Ammoo yoo hawaasni isin dhiise rabbi isin dhiisu.
Wanni isin hawaasa keenya kana akkana gootaniif illee hawaasni keenya nulleen kassasu, bakka itti nama kassasu illee beeku, akka itti nama kassasu illee beeku, dubbachuu illee danda'u, nama dubbachuu danda'u birallee dhaqatee waa ibsatu. Kanaafuu nyaatamullee manuma isaatti galee maratee taa'aa. Yookiin ammoo saalfatee na'aayyuun kassasu amantii kana keessa jirra maqaa maaliitiif na'aa akkana na godhuu hin danda'u jettanii hawaasa kana akkana godhu jirtan malee utuu lubbuu qabaattanii adii akkas gootan ture. Hin gootan. Wanni hawaasa keenya irratti xiyyeeffattanii hawaasa keenya saamuuf saamsisaa jirtanii fi hawaasni keenya dadhabina kana qaba jettanii waan amantaniif beektaniif waan kana godhu jirtan. Kana ammoo yoo hawaasa hin sodaanne yoo sammuu keessan hin sodaanne rabbii isin kalaqe sodaadha. Kanaafuu red flag number 7 xiyyeeffannoon isaanii nama biraa fiduu irratti jechuudha. Nama biraa fiduu irratti. Iskuuderii dhiisanii nama biraa moor yoo fidde moor birrii meeggootaa siin jedhanii jechuudha. Kanaafuu red flag number 7dha. Wake up ta'a. Gaafa isaan akkas isiniin jedhan. Wake up. Bizinesni nama fiddee ati gurgurattee birrii meeq irraa gootu Ameerikaa keessatti hin jiru. Yoo jiraate ammoo that business is illegal. Afaan qajeelaatiin jechuudha. Or it is a scam. Akkas. Bizinesni maqaa bizinesaatiin socho'u kamiyyuu piroofitiin inni irraa argatu waa dalagachuudhaan, waa sochoosuudhaan malee nama gurgurachuudhaan miti. Bizinesni nama gurguratee kiisii namaa keessaa guuraa socho'u kamiyyuu hin jiru biyya kana keessa. Yoo jiraate immoo it is illegal, it is scam. Akkasi beekaa. Red flag number 7. Red flag number 18. Bizinesni kun eega bizinesa ta'e, uduu seera qabeessa ta'e, rijister ta'e, bizinesa seeraa ta'e, weebsaayitii isaa kireet godhatee gadhiisee namni kamiyyuu weebsaayitii isaanii seenee laalee dubbisee yoo ta'eef itti galee yoo ta'uufii baate biraa deema. Jarri kun garuu akkas hin godhu. Maal godhan? Koodii liinkii namootatti kennanii namoota bira taa'aa jechuudha liinkiin sun. Kanaafuu namoonni sunniin liinkii kagarsiidhiisa yoo ati galmoofte qofa jechuudha. Kanaan ammoo ittiin si sobuuf fiishing isteejii akka duraan siin jedheessan si godhuuf maal si godhanii guyyaa 2-3 laaliitii just check it out. Then yoo si ta'e itti fuuftaa yoo si ta'uu baate ammoo itti dhiiftaa guyyaa 2-3 fi birri doolaarri 40 yookiin doolaarri 50 sii galtii. So akkasitti legitimacy isaa mirkaneeffattaa. Kanaafiyyuu you like it, you continue, you don't like it. Birratti tantee fudhattee baataa siin jedhan. Kanaaf akkas si godhuu jechuudha. Akkas siin jedhu. Liinkii sanii namootatti kennanii namoota biraa harka kaa'u. Namoota kanatu liinkii sanii yoo namoonni itti galuuf qophaa'an liinkii san namootaaf kenna. Liinkii san irraan malee seenuu hin dandeettu. Yoo namni sun si erge malee. Namni ofii isaatii dura nyaatamee liinkiin sun harka jiru. Namichi suniyyuu haga ofii isaatii nyaatamutti liinkiin sunuu ittiin kennamu. Beek isallee nyaatanii liinkii itti kennanii. Kanaafiyyuu liinkii itti kennanii liinkii isa haga namni sun si nyaachuuf inni sitti ergutti malee argachuu hin dandeettu. Sila bizinesni akkas hin jiru. Bizinesni bizinesa ta'ee an bizinesa ofiin jedhee seera qabeessa ta'ee seera qabeessummaadhaan socho'u kamiyyuu weebsaayitiin isaa ifaaf bilisatti ala ta'a. Abbaan barbaade seenee yoo riiviyuu kennuufi barbaade riiviyuu kenneefi bizinesa sanii kaampaanii sanii riiviyuu godhee yoo jaalate yoo gaariillee ta'e ati gaarii jedheeni yoo hamaallee ta'e ati hama jedheeni Google riiviyuullee kaa'eefi bizinesa sanillee yoo barbaade involve itti godhee yoo barbaaduu baate dhiisee biraa deemaa jechuudha. Ifaaf bilisaan lafa ta'a. Bizinesni dhossaadhaan harka namootaa taa'ee namoonni akka kennaatitti achi isaan gassii dhiisan malee ati socho'uu fi bizinesa san keessa galuu hin dandeenye hin jiru Ameerikaa keessa. Kuninuu wake up call tokko jechuudha. Is a scam by itself. Kun red flag tokko. Argitanii red flag tokko jechuudha mataa isaatiin. Kanaafuu guyyaa takkaaf lama birrii isinii kennan saniin fishing stage irra isin galchuu deemanii jechuudha. Fishing, it's a fishing, it's called fishing. Kun
waan iskaameroonni kamiyyuu ittiin hojjetan. Argitanii iskaameroonni akkanatti hojjetu. Fiishingi si godhu. Dura waan kana akkana siin jedhanii argitee waan xiqqoo si kennanii waan xiqqoo si agarsiisanii waan guddaa si harkaa buusuuf deemuu jechuudha. Guyyaa 2-3 doolaara 40 yookiin 50 sii galchanii guyyaa 3 guyyaa 2 booda wanni kun dhugama jettee akka ati 10,000 5,000 dirgimitti jettuuf. Argitee saniif akkas si godhuu jechuudha. Uduu 4,000 birrima 40 doolaaruma 50 sanillee sii kennanii bakkeen kaampaaniin kun irraa fuudhee sii kennu jiru obboleessa keetu wotu kan nyaatame jira isarraa fuudhanii sitti ergu jiru jechuudha. Isiisan fudhattee bahuu dhiisuu dandeenya. Hin argattu. Argitee sanii jechuudha. Red flag number 8. Red flag number 9 fi inni guddaan isin beekuu qabdanii karaa tiraansaakshinii kana karaa kamiin godhataniiranii? Karaa kiriptootiin kooyiniidhaan godhataniiran. Karaa kiriptootiin coin based tiraansaakshinii godhuu dandeetta jechuudha. Kana ammoo coin based tiraansaakshinii maaliif filatama? Most of the time banking systemii keessatti maaliif coin based tiraansaakshinii filatamaa ta'e waan jedhu akkuma dura isiniin jedhe ChatGPT irra galaati ilaala. You will figure out. Go do your own research. Okay? Maaliif kana filatanii? Traceability isaa wannoo trace godhuu hin dandeettu. There is a high probability of losing your money. Coin based transactioniin kana yoo ati itti kaafte ammallee namni waa galuu fi waa hubatu namni qaroon kana yoo itti kaase maal jedhaniin beektan maaliin biloo godhuuf isin harkaa deeman beektu bara keessa jirrutu bara dijitaalawaadhaa kanaaf san godhu jirraa siin jedhan. Which is false jechuudha. Kijiba. Argitanii? Tiraansaakshiiniin kan kee karaa seera qabeessa ta'e maaliif siin deemu karaa sanii? Hin godhan karaa sanii jechuudha. Karaa saamichaaf isaanii tolu, karaa ati hordofuu hin dandeenye, mallaqa kee deeffachuu hin dandeenye, mallaqa kee qabachuu hin dandeenye, karaa coin based tiraansaakshiinii godhaniiranii jechuudha. Argitanii? Kun karaa hannaaf isaanii tolu waannaan murteessaa. Is a red flag, main red flag. Main red flagidha jechuudha. Argitanii? Coin based tiraansaakshinii godhatan tiraansaakshinii isaanii which is really funny. Kana namni hin beekne argitanii shawwadamuu danda'a jechuudha. Okay? Kanaafuu biizinesiin kun biizinesii riijister hin taane, seera qabeessa hin taane, sirrii hin taane ta'uu isaa kan ittiin mirkaneeffattan wantoota akka reed filaageetitti qabxiilee amma isinii kaase kanarratti hundooftanii ilaaluu qabdan. Ka biraa waan amma isiniin jedhaa ture kanniin hunda isaatiiyyuu shoorti godhee maal jedhaa, ChatGPT'n maal jedhaa, liijitimeetiin isaa maal fakkaataa, viidiyoo kiyya jalatti isiniif poosti godheera, isiniif maxxanseera, achi jalallee seentanii ilaaluu hin dandeettanii. Akkas jechuudha. Akkuma as gubbatti isiniin jedhe kana, asirratti isinii kaa'e kana, biizinesii kana biizinesii jettanii ittillee waliin waaminaa, hin nyaattaminaa, irraa baqadhaa, irraa wal qusadhaa, irraa wal eegaa, irraa wal tissaa. Argitanii? So kanaan dura namoonni biizinesiin kana fakkaatu dhufanii irratti wal fixanii wal ficcisiisanii darbaniiran waggoota muraasa darban keessa jechuudha. Akka Nature Life, Mary Kay akkasumas Pyramid. Biizinesoonni kunniin kanaan dura dhufee akkasitti wal fixaa nama fixee deemeera. Namoota biizinesa kanaan dura bifa kanaan biizinesa iskaamii kanaan dura ture amma maqaa isinii waame kanniin keessatti hirmaatee of jijjiire tokkochan argitan ka birri isaa nyaatamee biraa galee malee jechuudha. So iskaameriin akkuma ati uf baraa deemtuun akkuma ati uf beekaa deemtuun neecharii isaallee jijjiiraa deema, sofistikeetii ta'aa deema, haalaan teknooloojiin illee fagaataa deema, yaadaan illee fagaataa deema jechuudha. Isaan kana waliin atillee walumaan dammaxxee akkasitti uftissaa deemuun sirraa barbaachisaadha. Bara teknooloojiin akkana ta'e kana keessatti namoonni iskaam nama godhan baay'ee ciccimoodha.
FBI biyya kanaatu iskaam godha, iskaameroonni biyya kanaa jechuudha. Baankii biyya kanaatu iskaam godha, iskaameroonni biyya kanaa. Hospitaala meeqaa kan weebsaayitiin isaa ogeessa meeqaan eegamu iskaam godhee informationii barbaadu keessaa fudhataa jechuudha. Kanaafuu anaaf si iskaam godhuu hin dadhabu. Namni hagana sofistikeetii ta'ee waajjiraalee kana fakkaatan iskaam godhu anaaf si miskiina qansiraa oolu kana iskaam godhuun salpha jechuudha. Kanaaf iskaameroonni yeroo yerootti uf jijjiiraa deemu waan ta'eef atillee uf jijjiiraa yoo dandeette ofii keetii riisarchii mataa keetii geggeessaa, yoo dadhabde ammoo waan kana nama gaafataa yookiin waan akkana namoonni akkanatti ka'anii yaada dammaqinaa kana akkana godhan jala bu'aa uf ga'oomsaa odeeffannoodhaan uf ga'oomsaa uf ijaaraa deemuun barbaachisaadha jechuudha. Kanaaf irraa of eeggadhaa hadaraa keessan ka dandeettan ofii keessanii deemaatii bizinesiin kun qabatama ta'uuf dhiisuu isaa ofii keessanii riisarchii mataa keessanii godhaa. Ka godhuu hin dandeenye ammoo hadaraa dhaamsa kiyya kana zarii zanyii qabdanii firaa fiixaa qabdanii nama beektan kamiinuyyuu sheer godhaatii namni bizinesii kanarraa akka baqatu, bizinesii kanarraa akka dheessu, akka of eegu, akka nuu gootan hadaraa obbolummaa, hadaraa oromummaa, hadaraa nama biyya tokkootiin isin gaafadhaa. Yeroo biraa saboota biraatiif illee afaan Amaaraatiin isinii dubbadhaa. Namoonni Kanaadaa irraa itti dhumuu jiranii, Ameerikaa keessa jiru hunda keessaa itti wal fixu jira. Piliis waan kanarraa ufaa eeggannu isiniin jedha. Waan na dhageeffattaniif galatoomaa, horaa bulaa deebanaa. Nama waan dhagee fayyadamee uf baraaru rabbiin isin haa godhu. Anallee nama hawaasa kiyya dammassaa gaarii jirutti jabeessaa hamtuu jirurraa ammoo walitti isaa deemu rabbiin nu haa godhu. Galatoomaa ulfaadhaa. Warroonni ammoo saamicha kanarratti kanaa fi kana fakkaatu irratti illee bobbaatanii hawaasa keenya saamuu jirtan haga nabseen tiyya hafuurri tun na keessa jirtutti hujii keessan isin faana deemaa, dandeettii qabuun, muuxannoo qabuun, gahumsa qabuun waan rabbi naa kenneen isin faana deemaa hujii keessan isin harkatti qabuu hin dhiisu. Kana abdii muradhaa. Abdii muradhaa. Ogummaa hin qabaa. Miidiyaan na harka jiraa. Nama miidiyaatii waliin dhiifnu kafeetan viidiyoo kanallee gabbuusaa ka biraatiin moor ta'ee isinit deema. Adha moor ta'ee isinit deemeemi. Gaafa biraallee kanuma caala isinit deema. Kanaafiyyuu viidiyoon kunis yuutuubii kiyyarrallee hin jira. Yuutuubii kiyyallee asumaan sheer sabiskiraayib naa godhaa hadaraa keessan waan hawaasa keenya fayyadu dhimmoota garaagaraa irratti hujjannaa irratti dabarsaa. Kanaafiyyuu deemaatii waan isin fayyadneyyuu sabiskiraayib godhaa jirtanii deemaa sabiskiraayib naa godhaa. Linkii isaas jala isinii kaayaa. Kanaaf achi deemaatii yuutuubii kiyyallee sabiskiraayib naa godhaatii. Walaa jajjabeessinuu, walaa gargaaruu, waan wal bira dhaabachuu qabnurra wal bira haa dhaabannu, odeeffannoo waliin dhaqqabuu qabnu waliin haa dhaqqabnu, waan irraa wal ittisuu qabnurraa walaa ittifnu. Akkasiin namoonni waan kana hojjetaa jirtan piliis irraa of eeggadhaa. Yookaan ammoo akkana dhokannee saamneetuma saamamnee saamsifnee jiraanna jettanii yoo Ameerikaa keessa yaaddan ta'e it's only the matter of time. The matter of time. No matter how long it's gonna take, you will be responsible for what you're doing. Mark my word. You will be responsible for what you are doing. This is my message for you guys. Adda suufii midhaaffattee, mataa kee tolfattee, shittoo kee dibattee hawaasa kee nyaachisuu dandeetta. Boruu garuu waaroo salphinnaa gonfattee hawaasa keenya kana keessa baatee sochootee deemuun haga sitti ulfaatee manatti qollofattee teettu takka dirasii gahuu dandeetta. Akkasi quba qabaadhu atillee namoonni waan kana adda durummaadhaan qindeessitanii godhaa jirtan. Akkasi quba qabaadha. Ameerikaa keessa jirra. Biyya seerri jiru keessa jirtanii. It's only about a matter of time. That kanuma isiniin jedhan isin. Hawaasni ammoo akka hawaasaatitti please dammaqaa hin nyaatamina. Nama ana manu kana naan jedhe soddaa kiyyatu kana naffide, nama cheerchiiti kana naffide, nama amantiiti kana naffide, masgiida keessa kana naffidan jettee nama kamiyyuu hin sobamin. Namni bara kana saala keessaa baheera, mulqatee keessaa baheera. Kanatti ija sooqiddaan dhiqatee wal nyaatuuf hidhatee walitti gabbaa'eera ilmi namaa waan ta'eef eenyuun illee hin amanina. Ammoo Ameerikaa keessatti wanni hundinuu harka keessan jira.
You can prove it or disprove it. Harka keessan jira waan ta'eef teknooloojiin si harka jira, itti fayyadami. Go do your own research and figure out. Oduu kiyya waa ansiin jedhu kanatti illee waamicha ansii godhutti illee yoo dhagayetti dhabde yoo amanuu baatte waa ansiin jedhu kana deemitii mirkaneeffadhu fi keeti. Tanuma jechuu barbaada. Galatoomaa, ulfaadhaa. Yeroo biraa viidiyooma kana Amaariffaan waraabaa warroota afaan Amaaraa dubbataniif afaan kana dhageenyeefi akkasii yeroo biraa dhimma biraa ka hawaasa keenya dhaqqabuu qabuu fi hawaasa keenya bira ga'uu qaba jennu deebinee haga wal agarrutti ulfaadhaa, galatoomaa, wayyoomaa, fayyaa naaf ta'a, nagaa dhabinaa, addunyaan teessan barakaa haa taatu, ilmaan teessan barakaa haa taatu, fayyaa nagaa naaf ta'a, galatoomaa, guyyaa gaarii qabaadhaa. Baay.